shamarran keenya yeroo biyya galtanii doorsitanii waan kana beekuu qabdu. Yeroo baay'ee irra deddeebi'een dubbadha. Akkasuma ijoolleen immoo taargoo akkamitti godhatu, akkamitti taargoo godhachuu dandeenya, maalirraan lakkoofsa taargoo ichaaf funaa ijoolleen jettanii na gaafattanii jirtu jechuudha. Viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Isin fayyada jechuudha. Keessaa ijoollee shamarran biyya Arabaa jirru hunduma keenya iyyuu fayyadna. Boru waan nu qunnamu hin beeknu waan ta'eef yoo har'a dhaggeeffanne waa hundaa sirreeffachuu dandeenya waan ta'eef. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo seenlee baga nagaa taatan baga jiraattas hin jecha. Egaa hordoftoota kiyya kaa warri bana kanaaf haaraa taatan immoo sabiskiraabii gochuudhaan maamila keenya taa'e warta artees galatuma ulfaadha. Itti aansuudhaan ijoollee baay'een gara yaada kiyyaattas hin jeebsaa. Ijoollee baay'een akkamitti taargoo ergatu, taargoo akkamitti ergachuu dandeenya jettan. Taargoo akka biyya keessaniitti. Fakkeenyaaf yoo Saawudii kan jiraatu ta'e anfi kiyya fakkeenyaaf yoo Saawudii kan jiraatu ta'e ijoollee Saawudii irraan warri taargoo ergan hin jiru. Miidiyaa irratti warroota beekaman, miidiyoota isaanii irraan kan beekaman akkasuma hanga kiiloo wajjiniin kiiloo fakkeenyaaf kiiloo tokko hangama akka ta'e waan akkasiisinda isinitti himaa jechuudha. Kanaaf maaliif anama fakkeenyaaf kiiloo biyyoota biraa hin beeku. Fakkeenyaaf kan Saawudii nan beeka. Namoota akkaataa namoonni itti fe'anii warra Saawudii keessa jirtanii ijoollee Saawudii keessa jirtanii isiniif himuu nan danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf akka isinis kiiloo hin beektan. Fakkeenyaaf ijoolleen warra yoo Dubaay jiraattan Dubaay keessatti agamiin akka fe'amu. Birrii 8 moo maalidha kiiloon? Birrii 8 ta'e 7 shilingii ta'e waan akkasiiti ijoolleen naan jiranii. Keenya immoo duraan 3 shilingii ture amma birrii 4 fe'amaa jechuudha. Amma birrii 4 jechuudha. Anuu maana fi ofii kiyyaa waa feessifachaa jiruuf jechuudha. Birrii 4 jechuudha. Ani wanna isiniidhaan keessa taargoo godhachuu yoo barbaadanii namoota taargoo irraan godhattan dura wal qunnamaa. Akkasuma immoo hiqaa keessan osoo taargoo hin ergatiniin duratti yeroo tokko hiqaa kan xiyyaara sii koruu fi kan immoo taargoo gochuu barbaadu san yeroo tokko hunduma isaa xumuradhu. Maaliif kiiloo hanga sii muranii san akka beektuuf. Haga isarraa hafe gara taargoo keetiitti geeffatta. Yoo ati amma taargoo dura ergitee immoo deebitee takka jettee immoo ganaa akka shanxaa kan xiyyaaraan deemtu kan kiiloo sii muranii san yoo gootu yookiin irra dha'uu danda'a waan ta'eef yookiin hanqachuu danda'a yookiin irra dha'uu danda'a waan ta'eef. Kanaaf immoo doorsitanii isin yeroo tokko wal qabsiistanii jechuudha. Yeroo tokko wal qabsiistanii kan taargoo fi kan xiyyaara keessanii gizuma tokkicha xumurattanii bakka ammaan booda kiiloon kiyyaa kan jarri naa murallee kiiloo ganaatii sirreeffatanii shanxaa keessan kan haga kiiloo isinii muranii sanii fi kan harkatti qabatanii xiyyaara kortassan jechuudha. Isa sirreeffatanii kaatanii kan irraa hafe taargoo godhatanii jechuudha. Akkas maaliif wal isin jalaa hin dha'u waan ta'eef akka kootitti isinitti himaa jira. Anama fakkeenyaa fi amma kanan taargoo gochuu hedduu wanta taargoo sanii gizuma tokkoon hojjedha. Kan taargotillee kan xiyyaaraatillee jechuudha. Kiiloo haga naa muranii. Fakkeenyaaf kiiloo 46 naan jedha 47 kiyyaa kan naa murame 47 akka gizee duraanii sanii muti kiiloon amma gadi qannasee jira jechuudha. 47 kan akkamiin godhaa kiiloo 20 kiiloo 20 shanxaa lamatti naqadha. Deebisee kiiloo 7 immoo kan xiyyaaraan koradhu. Kana ishii mazanadhee ishii lafa kaawwadha. Erga mazaneen booda ishii kana mazanee lafa kaawwadha bakka kanneen kiiloo kana 47 kan mazanee lafa godhadhee saniin booda immoo wanta isarraa hafe hunda isaayyuu gara taargoo giyyaa oofa jechuudha bakka. Kanaan booda wal sin harkaa hin dha'u deebisee kan shanxarra seelaan dha'u waca shanxaan keessi hanqatu bakka kan taargoo keetii qofatti kaffalattee kun silaa tola siifa'ama kun kan kaardiyaan sii murame kiiloo jarri sii mure waan ta'eef. Kanaaf akkasitti beekuu qabdan. Kanaaf wal isin harkaa hin dha'u jechaaf waan kana isiniin jedhee kana doorsitanii beekuu qabdan. Hundi keessanuu anas ta'e kana beekuu qabdanii jechuudha. Ijoolleen maaliif beektanii yeroo biyya galanitti rakkachaa jirti. Ijoolleen keenya baay'inaan hiqaa gataa jiran. Iddoo xiyyaaraatti hiqaa gataa jiranii baay'ee rakkachaa jiru jechuudha. Maaliif yoo kan taargoo gotan ta'e akka taargoo godhadha. Yookiin immoo hin bitinaa bakka. Maaliif bakka xiyyaaraa sanitti kaffalachuun xifii 2-3 siffixa. Xifii 2-3. Ani waan hangalee beekuuf yeroo gale san an akkanatti hin feene ani waan akkasitti hin beeku waan ta'eef yeroo gale san dhugaa dubbachuudhaaf birrii 600 fi birrii 30 meeqan kaffale jechuudha. Birrii 600 fi osoo taargoo godhee 200 hin kaffalu 200 hin kaffalu 100 hin kaffale jechuudha. Waan xiqqoo irratti waan xiqqoon darbartee jechuudha. Shanxaa 2 fi shanxaa 3 lama gurguddaadha tokko xiqqaadha jechuudha. Kan xiyyaaraati tokko.
deebisee immoo biddilibsii tokko isa irratti kan kiiloo 53 naamuran kiiloo 53 irraa kan hafe ka hunduma isaan kaffaladhe jechuudha sini galee kanaaf birrii akkas na fixee amma moosan baradhee jira ofuma kiyyaaf ofirraa baradhee ammalaaf taargoo godhachaa jechuudha haga naamura san qofa xiyyaratti qabadhee hanxaatti qabadhee kanaaf isaan immoo taargoo kiyya argadha taargoo wayya maqaa keessan yoo galuu heddada amma torbe tokkotti yoo hin galanii akkasitti maqaa kiyya argadha san booda hin baafattanii jechuudha maqaa keessanii rakkoo hin qabu garuu maqaa namaatiin gaafa ergitan immoo asitti baasii sin gaafata baasii baay'ee sin gaafachuu danda'a waan ta'eef ijoollee galteerraa foormashinii fudhachaa jirtanii ijoolleen na dura galan baay'eetu jira waan ta'eef anis immoo yoo waaqayyo nagaan na hagalchu anis foormashinii akkaataa itti gale hundumaa isiniif sirreessa jechuudha kanaaf immoo hanga danda'ametti isini yoo taargoo hin goone hiqaa keessan baastanii bitan hagama kiiloo qofa haga kiiloo isinii muranii qofa fitadha bakka biyyatti fitattanii dhugaa isiniin jedha jechuudha kanaaf min ulfaata yoo ati gara xiyyaraatiin kaffalteen ulfaata haguma san immoo taargoo wayya jechuudha maaliif amma fakkeenyaaf kiiloo 100 yoo feesifatte kiiloo 100 jechuudha kiiloo 100 gaafa feesistu isaaba birrii 4 400 ta'a jechuudha shaggituudha dhugaa rabbi bareedudha 400 bichaa feesifatta jechuudha si galtee kana akkanatti gochuu qabdanii akkatti beekachuu qabdanii jechuudha ilaalama sommoo amma kiiloo 100 dhiisiti kiiloo 20 irrattuu kiiloo 20 sanii hixifii sanii ol kaffalta 400 bichi gara kumaa tokkoof maamaa gara 2,000 sifixa kiiloo 20 jechuudha sitti namaan kiiloo 100 dhiisati gaafa immoo taargoo gootan akkasitti bareedadha gaafa 200 argattan 800 ta'a jechuudha akka Saawudiitti isinitti maraama akka Saawudiitti garuu kan Dubaay baay'ee wannaan overii dhufa dhugaa rabbi baay'ee overii dhufa jechuudha kiiloon birrii 8 fi birrii 7 fi walumaa biratti ishiin 800 fakkeenyaaf kiiloo 100 yoo fudhatte 800 ta'a jechuudha haa ta'u garuu isa wayya kan xiyyaraan kaffaltu sanirra immoo isa wayya ixifii meeqan kan xiyyaraan kaffaltu jechuudha gaafa irraa fi kiiloo xiqqishuu jechuudha kanaaf kana beekuu qabdan kana gochuu sirriitti beekuu qabdan ijoolleen taargoo godhanna jettanii warri karoora qabdan waan akkanaa kana godhadhaa duraan dursatii gizuma tokkichi argadhaa malee ofirraa argitanii kaatanii deebineet immoo boodeettanii immoo iqaasin jalaa baachuu danda'a gizuma galuu geessan kana taargoo godhadhaati kan kiiloo haga jarri isinii mul'isanii shaantaa keessatti dhiqadhaa kiiloon soddoma sinii muranii 15 adda fudhadhaa yoo moo 40 sinii fura 20 adda fudhadhaa kiiloo lamarratti jechuudha shaantaa lamarratti akkasitti jechuudha malee gizee tokkicha shaantaa tokkicha 40 sinii fuudhu akkasitti hin qabatanii jechuudha inni sidiiduu waqtitti ishii ganaa kaartoonii bittee itti godhatta jechuudha ookiniif kiiloo akkasitti mazanu isaanii jechuudha kanaaf kiiloo keessan maatii keessanis gaafattanii kiiloo hanga taargoo gootanii osoo taargoon godhatin kan xiyyaraa san irraa fuutanii shaantaa xiyyaraa tolfattanii saniin booda immoo kan xiyyaara irraa hafe hunda taargoo godhatanii karaa biyya keessanii galuu qabdanii isin jedha faaxoochee kiyya kana beekuu qabdanii akkas isin jedhaan immoo gaafan feesisee waan akka ta'e immoo gaafan ofii kiyyaa waa hundasaa haxaarra'ee ofii kiyyaa galattan isinitti himaa jechuudha kana beekuu qabdan ishee warra isiniin galle komentii irratti baafadhaa obboleetti keenya tokko na gaafate viidiyoo kana nageessi talaala akkasumas hundumaa numa fayyada anallee na fayyada sillee si fayyada jechuudha si galtee maaliif walirraa baradha ani immoo akkuma ofuma kiyyaa ofirraayyuu baradhe maaliif yeroon galu waan ani birrii baay'ee nyaata beef jechuudha isinii galee waan taargoon gooneef osoon akka ammaatti naa galee taargoo godhachuu wayya jechuudha yeroon dura galu saffaa birrii lama shilingii akkas waan akkasiiti taargoon jechuudha amma waddade giru amma dhiyoo kanaayyuu 3 shilingii ta'e haganumatti shilingii irratti dabalatee jechuudha. 3 shilingii ta'e sama 3 shilingii irratti dabalatee jechuudha. Kiiloo tokkittiin keenya wayyaa ammayyuu jechuudha gara Dubaay naannoo irra jechuudha. Akkas nagaa ta'a fayyaa ta'a.